Jiraata. Yeroon kun hundaa olii yeroo itti rafnu osoo hin taane, yeroo itti dammaqne walumaan xumur gabrummaa kana itti goonu waan taateef, kanaafiyyuu ergaan jajjabinnaa hooggantoota keenya afaan hoogganaa keenya irratti nu darbessi kanuma nuuf akeeka. Jajjabaadhaa fi wantoota xixiqqoon waliin koommannu yookaan wantoota xixiqqoon hojii walirraa hin qabnu hidhaan hidhannettiin waan hundayyuu waliin akaanuti waliin qabsoo san xumurta goonuti jedha. Kanaafiyyuu badhaasoon nu qarqaaree gabrummaa sanaa nurraa xumuruuti. Bilisummaa uummanni Oromoo wagga dheeraaf dheebotee, bilisummaa wagga dheeraaf dheebonne ittiin jedhu, Waaqayyoo walumaan dheebutammaa baasuuti. Kanaafiyyuu jajjabaadhaa, hidhaan hidhadhaan dhaamsa kenna. Horaa bulaa deemanaa. Sagantaan kenna ammallee wal duraa duubaan akkuma itti fufetti jira. Sagantaa kanatti aansuudhaan kan nuuf dhiyaatu faaruu hiriiraa eebbifamtoota WBO zoonii kibbaa Cibraa Soddon marsaa bilisummaa yookaan imala gara Finfinnee jedhu marsaa 11ffaatiin faaruun hiriiraa yookaan sirni faaruu hiriiraa nuuf dhiyaata. Kanaafiyyuu eebbifamtoonni kenna sirna kana yookaan faaruu hiriiraa kana nuuf gaggeessuu fi dirreetti ba'anii mul'ataa ni jiru. Kanaafiyyuu hanga xumuraa qophii keenyaatti obsaan akka hordoftaniin ammallee irra dhaamsi kenna. Sirna faaruu hiriiraa eebbifamtoota WBO zoonii kibbaa Cibraa Soddom Boorootti itti aana. Itti dhiyaadha. Irraa gara fuulduraatti. Faaruu alaabaa. Faaruu alaabaa. Faaruu hiriiraa. Faaruu hiriiraa. Kan argaa jirtan kun sirna faaruu hiriiraa WBO zoonii kibbaa eebbifamtoota marsaa 11ffaa, marsaa bilisummaa yookaan imala gara Finfinnee, marsaa bilisummaa. Amile, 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 amile! Bilisoomni malee garaa yoom nu ciisa. Tolaa miti lolaan as geenye, nutti beeka akkatti as geenye jechaa jiru dhugaadha. Tolaan as hin geenye, lubbuun qaqqaaliin hedduun irratti wareegamtee, lafeen hedduun irratti cabxee, dhiigni hedduun irratti dhangala'ee, jajjabeewwan kan fakkaatan. Jajjabeewwan abdii saba kunini abdii fi gaachanni uummata Oromoo WBO maqaan inni jajjabee WBO zoonii kibbaa Cibra Soddon Booroo kun guyyaa har'aa eebbifamuu danda'an waan taateef dhugaadha. Akkuma akka hin geenye kanaaf amee. Dimokiraasiidha sirni gadaa keenya. Dimokiraasiidha sirni gadaa keenya. Taliigama kaayoo fakee kaabaa'oon. Taliigama kaayoo fakee kaabaa'oon. Jabeessee garaa koo. Waardiyyaa ta'ee tan si eega biyya koo. Waardiyyaa ta'ee tan si Waardiyyaa ta'eetan sin eegaa biyya koo. Adda koo rasaasa. Waardiyyaa keessa, waardiyyaa Oromoo, waardiyyaa Oromoo, Oromiyaa. Ta'uyyuu duubatti hin deebi'u. Kaayoo abaawoodha hangaa galmaan ga'u. Kaayoo abaawoodha hangaa galmaan ga'u. Waardiyyaa ta'eetan sin eegaa biyya koo, akka salphaatti as hin geenye, lollaan as geenne jedhanii faaruu hiriiraa babbareedoo nama onnachiisanii fi nama barsiisoo ta'anii nuufi faarsaa jiru. Kanaaf iyyuu ammallee irri deebiin baguma Waaqayyoon guyyaa har'aa. Sadaasa 24 bara 2021 guyyaa eebba jajjabee Oboo Zoonii Kibbaa Cibraa Soddon Booroo marsaa bilisummaa yookaan margar Finfinneetiin isiniin ga'e, nuun ga'e.